Barawji barakumala mafi ko da furke san kor mata wannan gurguddon nukunna manisi hin buwan kafataman don galmayar jadan presidentin bulcisa motuma na norma obashi mallisa bdisa barawji barakumala mafi ko da furke sa waji wannan din mana genya nan charato jeta matura na lalcisu ni sharra mi da fifsa kinan nijrum motuma na norma hantal kaman barawji barakumala mafi ko da fur rai gale wagotan shani akawa gahan digdam shani tifaje da mun yojechu fi karol fate waji tisenu ni baro man jalqaba kana tinin milkai rajadum tawsi waji wannan misoma waji tamale harako na genya hankamule farana genya nu mata kenya ratira wa tamaturus kasanijrum baraka na rakona genya wali walqabate humni badishane nanno kenyati lamlina gafe chaasa motum maratira ko ka kapsisa turusi maniru president shimalesim sochi shane nanno kenyi keset guda jirudo humni badikun ijarame sochi adadda kes ergagale ole bubulejra humni kun biye kesas biya laistis qamule ni sergatan jiru de gersa gudani fjiru deggarsa argate kana giddugalesa godate naanno kenya giddugala jeekumsa giddugala badigochuudaf tiyefanno adda kenne humni kun gocha badisa rawachati kanture kesatu wagottan darban caasan nagenya ken caasan mutumma arsa bakkan buamne kafalejira ummani naanno kenya humna olderra mejira jarsolena jefamaniru daimana jefamaniru hawana jefamaniru humni badikun kallatti maran naanno kenya diigudaf ummata naanno kenya diigudaf ergama etiopia bitinesu fudate milkesudaf ergama qamule na dadda safkinnan kesais alais junta dabalate ergama safkinnan milkesudaf humni kun garajabinan wajibal ummata kenya rat ojeta fejira hojecha jiramas jiwotan andarban operation ingama motum manjal qabamin umno nigare cha sararkan sarkan jiranan digama jiraachu sin president che managerum caasan kenya umaninaanno kenya qindominan abate gumna kana fundura abate balawani ni karorset dematresan ofirra qolachu dande ejira kana qofodun tane jiwotan darban karaqindayen karori qopaye operationi balan umna kana ratte gegefama dufer operationi balan umna kana ratte gegefama dufen humni kun sarka guddat midamejir akka bitinna akka humnan qaban ijaramasa sarka olana takadabu gochu da fojibaldan hojetamejira kendo mena motum ma fi ummatanan kayo ni safashala jiraachu kanibsan president shimalles umni fintale yi shane yada dorgoma ango sakapsi suwante inkamne fi yada fi fedi saniti ni humnan ni ummatati fe ofi diga dangala sa jiraachu ska sanirum humni kun shanen buru masarra kaase ilalcha fintale yidan kan utuba miwantef kallatinni hordofu kallatti kesattu yadasa humnan ummatarat fiu yadasa humnan ummatananno kenyarat ummata topi arat fiu tiyefatet kaninni wajjechaduf ilalcha fintale yi buru masarra kan kara demokratatein filannotti diate yaada saw matatti dese kan dorgome filata moduntane karu makanan humnan soda ummata kesa kawdan fedi barbadu milkesudaf humna wajjecha tureda humni kun ummata woromo fi amara hambaro tane dun golin jiraacha ture fi holin jiraacha jur walitte boso fi alillah ngara jabina hen rede debin fudata musi ubanno obsafi to kuma walo umamin ummani lamen ho boluma saje be sunni akeka fi kayom ni cha rede debon fashalawun si manejerum manni naanno kenya manni naanno amaras walitti dufenya sa duud asa seena sa qitaanu mato batwantef humna kana fundura dabate karoroten woggotan arfan darbe baase ojicha ture hunde fashali sejir ammas enya kana godina walla galitaatti humni badikun hojininni rawate baaye su kanessa kana maqanes seena keset yomiyu kan indegatam humni kun faalla ummataata usa faalla biyaata usa faalla dala namata usa karifatti timir kanese daichada yiro tanu sirakko nagenya wasana ni chamula tajru ambisofi kamule nagenya federala fi nanno walin tawdani operation injal qabam mekanitti fufto usin president shimalis pseni jirum awasne oji walantuma sirahan gamam motum anjal qabam mekalatti maran degersa tayso ka qabusi huwam chade seni jirum humni kun injifatama du fera amma dumat balle sudaf cimne sadarka hundat otu abdi hutana to kesan galin waanin rawatu kanan rifaatu fi kufaati keessatu ngalin
tokkummaa uummatoota keenyaa eegnee fedhii barbaannu milkeessuudhaaf itti deemuu danda'utu nurra jiraata. Uummanni naannoo keenyaa humna kanaan sadarkaa olaanaatti miidhamee jira. Qindaa'ee tokko ta'ee humna kana balleessuudhaaf hojjechaa kan jiru isa kana sirriitti ariifachiisuudhaan fedhiiwwan keenya milkeessuudhaaf jabinaan kan itti deemnu ta'a.